Tole, keessummoonni keenya sadanuun baga nagaan dhuftanii gama Qaanqee Showutti. Gaaffiif deebii baay'ee isinin godharra gabaabduu seeti. Obbo Lammaa Magarsaaf, Obbo Warqinee Gabayyoof, Obbo Bakar Shaaleeti. Obbo Lammaa irraan eegala. Pirezidaantii naannoo Oromiyaati. Obbo Lammaa, yeroo baay'ee gaafa haasoftanii jechoota tokkotu jira, namni baay'een kan ittiin isin yaadatu. Jecha sana naa jettanii gama qophii keenyaatti akka dabarruun barbaada. Hundaa ol. Waa hundaa ol, walii hundaa ol. Hundaa ol. Hundaa ol. Barcumaa ol. Waa hundaa ol. Hundaa ol immoo sanaa ol. Obbo Lamma, galatoome. Yeroo ammaa kana command postii jalatti gaggeeffamaa jirti Oromiyaan. Bulaa jirti. Maaltu ga'aa jira uummatarra? Miidhaan qaqqabee jira waan ta'eef. Miidhaan qaqqabee jira. Kanaaf maal gochuu qabdu? Hawaasa waliin walitti araaramuu qabna. Hawaasa wajjin walitti araaramuu. Akkamittiin walitti araaramuu dandeessu? Hawaasa fuulduratti dhiyaannee dhiifama gaafachuun. Uummatatti dhuftanii dhiifama gaafachuu. Mee na obsaa, isin deeminaati. Obbo Bakar Shaallee, isinoo maal jettu? Bobaa ummataatti deebine. Bobaa ummataatti deebine? Hidduu fi ummati bobaa jalaa isin baaseera. Bobaa jalatti galtanii maal gochuu barbaaddu? Akka ummatni ijoollee isaa guddisutti akka nu guddisu. Obbo Bakar Shaalee, waggaa 25, waggaa 26 dhaadiyoon ergii hundeeffame. Waggaa 26 kanatti mucaan guddanne, ummati isinii wajjin isin guddisuu dadhabee jira, amma ummati dhiiseera. Mee obsaa, isinis hin deeminaati, daandii marra tura, walitti deebina. Obbo Warqinee Gabayyoo, Dooktor Warqinee Gabayyoo. Dooktor, namoonni baay'een Shaashamannee keessa dhalatee guddate malee Oromoo miti, afaan Oromoo sirriitti hin beeku jedhu. Mee afaan Oromoo keessaa jecha tokkoon isin gaafadha. Haaromsi kun akka galma ga'uuf mee jedhame. Haaromsi kun akka galmaa ga'u. Akka galma ga'u irra naa deebisaa. Akka galmaa ga'u. Dooktor, irra deebisaa wanta kana. Maaliif uummanni Oromoo isin shakkaa jira? Oromummaa keessanitti waan ta'eef, haaromsi kun akka galma ga'u jedhame sirriitti. Haaromsi kun akka galmaa ga'u. Afaan Oromoon beektan xiqqoo isin rakkisaaf. Wanti hundaa guyyaa tokkoon hiikama jechuu miti. Wanti hundumaan guyyaa tokkotti hiikama jechuu miti. Afaan utuu hin beekin akkamittiin uummata kana bulchitu isin? Akkamittiin walii wajjin walii galuu dandeessu? Mee isinis daandii dhumarra tura. Tole, Obbo Lamma, isinittan deebi'e. Dhaadiyoon uummata Oromoo biratti yookiis addunyaa irratti maaliin beekamti? Hojii keenya badaadhaan. Meerra deebi'ame. Hojimaata keenya badaadhaan. Obbo Lamma, wayyaanee wajjin taatanii uummata Oromoo irratti bobba'uun kun dhuguma sirriidha jettanii fudhattu? Kana balleessinee jirra. Kana ergii balleessitanii jiraattanii maal gochuu qabdu? Waan balleessine hawaasa fuulduratti dhiyaannee dhiifama gaafachuun. Mee gara Dooktorii Warqineetti hin deebi'a. Ganama gaafa hirribaa kaatan, mee Dooktor, maal jettu? Taakka, lama, sadii jedhee lakkaa'ee. Dhiisaa, dhiisaa. Waan booxxiin na dhookaatan fakkaattu, Dooktor. Isinii wajjin amma fixeeran. Gama Obbo Bakar Shaleettan deebi'a. Obbo Bakar, basaasota keessan hedduu eessatti ergitan yeroo ammaa kana? Feesbuukii. Feesbuukii keessa. Obbo Bakar Shalee, mee isin uummata Oromootiif dhaabbattu yoo ta'e, yeroo ammaa kana agaaziin Tigraay irraa dhufanii uummata Oromoo cunqursaa jiru. Uummata Oromoon taphachaa jiru. Warra kana immoo ofirraa dha'uun yoo dirqama ta'e, bosona seenuun yoo barbaachise, seenuudhaaf qophiidhaa isin? Murtiin kun murtii ulfaataadha. Galatoomi. Murtii ulfaataa akka ta'e immaan beekna. Kanaaf uummataaf dhaabbanne jechuun qaba akka itti sanatti rakkisa. Gama Obbo Lammaattan deebi'ee achumarraan goolabuu barbaada. Obbo Lammaa Magarsaa, nama akkamiiti namni yookiis hoogganni saba bulchuu, uummata bulchuu danda'u? Nama qulqullummaa qabu. Kanaaf. Hawaasa kanaaf quuqama qabu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show, waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Sagantaa yeroo biraan amma wal agarutti nagaatti.